Herrega gadiif baasii waliitii gochuun Alhamdulillah Rabbil Alamin. baasii qophaa'anii akka qorichaaf akka dhiyaatan gaaffiin dhiyaateera. Namoota hojiirra jiranii fi miindaan kaffalamuuf beekuuf akka tolu peeroodiin miidhanoota jiran dhabamsiisee yookiin hir'isee paartii uummata Oromoo fi uummata biyya kanaaf abdii akka ta'u diitii alaafiin ilaalamuu akka qabu seerri filannoo isaas akkuma olitti eerame koreen kun sanadu.